Namni nama hin galatoonfanne Rabbiin hin galatoonfanne jedha. Quraana daran isin warra na cinaa dhaabbatee naaf gammadee, naaf boohee, naaf hiraaree, Sa'idoo rakkistanii nallee anillee social media irraa niin seene malee nam tokko kan laalee wallaahi aaree jechuun naa aara keessa kophaa kifaallee na bira hin jirtu, mana faa ol seeneetiin kophaa kurfaa keessa ol seenee bar sheekh chanalla kun maa bada jee bir taa hiraaree bar. Rakkadhee isinitti hin garsiifne, garuu alhamdulillah naa deebi'ee jira. Yaa arginee jira, beektaa kara kiyya argee jira. Bara isin keessa kiyya na arkitani gubbaa odoo ta'in ilkee adii qofa laalle, namni garii ilkee adii laalee isa mucaan kun hin rifatu faanaan jechaa ture. Chaanala guddaa kana dhabee nama meeqaatti ta'u jedii sii bohuu naan jee tokko faa, wallahi. Awu jedii sii jecha bohuu naan jee, sirraa boohuu naan jee. Khalaas yaa'u mee maaliin sii godha, rabbumaa jee natti hime dandee telefoona 10niin sii yaala kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya, akkam nagaa fayyaa jirtu isiniin jechaan, nagaa kootee galata Rabbiin itti nagee qabna. Isin akkam jirtu? Nageenyi keenya kan jaalalaa fi kan kabajaa bakka jirtanitti lagaa malkaa maali jedhama? Lagaaf gaara baddaa gammoojjii baay'ee isin qaxxaamuree qilleensarraan isin haa dhaqqabu mana manatti isiniin jecha. Akkasuma lagaaf baddaa gaara jennaan uummata keenya warra Baalee gammoojjii rakkataa jiran sana. Rabbi rooba rahmata haa roobuu fi du'aayii godhaafi. Ni gargaara inshaallah. Gargaaratuman jirallee akkasuma wal bira haa dhaabbannu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya qaalii fi gaggaarii, maatiiwwan Jadid Tube hundi keessanuu bakkuma jirtanitti salaamanni Rabbii isin haa dhaqqabu isiniin jecha, arran tana maaliif dhufnee, maal qabannee dhufnee jechuun keessan hafa hin qabu. Wanni dhufneefis beekamaadha jechuudha. Namni nama hin galatoonfanne Rabbiin hin galatoonfanne jedhan. Quraana keessatti jira jechuudha wanni kun. Man lam yashkurillah, man lam yashkurinnaasa lam yashkurullaha jedha. Jechuun namni nama galata tola tokko si oolee nama san shukran, galatoomi, ulfaadhu hin jedhini Rabbillee hin beekuu jechuudha. Kanaaf har'aan tana san du'aa'ii teessan qeebalamuu saniif wal qabatee hundaahuu isiniif adda baasnee isinillee galatoonfachuu dhufne. Hordoftoota kiyyaa fi kabajamtoonni kiyya hundi isaaniitu dhalaa fi dhiiraan kan keessaan na dubbisanis hedduutu jira. Hunda isaaniitu deebisuuf hin dadhabe jechuudha. Gisee chaanaala kiyya deebisan ani fiifuu gammachuu keessaan chaanaala kana keessa akkana olii gad fiigaa jira, laala akkana laala makiinaa fe'anii irraa citeettiin akkanatti olii gad keessa fiigaa beektaa. Daawwattoonni kiyya peejii irratti tahee gama social media garaagaraa irratti congratulation naan jedhanii hedduun naa barreessaa jira. Sanis deebisuuf hin dhaqqabne, warra deebisuu danda'uufis deebisaa jira. Yaani heddummaatanii maasha Allah, namni na jaalatu hedduu jira. Galatamaa isiniin ja'a. Kanuma isinitti himuu dhufne arraan tana jechuudha. Waan na dhagahames isiniif ibsuuf waa hedduun na dhagahame. Ammas nama na jaalatu, qilleensarra nama na jaalatu ta'e, warri na cinaa jiran kakka Muktaar, kakka Sayid, kakka Kaamilaadha, kakkan Mustafaadha, hundi isaaniitu hedduu hedduu haa galatomanii. Maaliif na jajjabeessanii jechuudha. Akkanarraa mul'anne ana garuu isaan duratti suuraa gammachuu qabduun deemaa ture, garuu keessa kiyya na harkanii jechuun kan an keessa gadhooyfadhe kanatti keessa kiyya hunda harkanii na cinaa dhaabbatanii waa hundaan. Muktaaris maallaqaan akkuma isiniifuu waraabee jira viidiyoo san gallakkiftee, viidiyoo san akkuma harkitan jechuudha. Muktaaris maallaqaan na gargaaree jira, garuu maallaqa san siin deebisu sheekatamaa. Ammaaf siin deebisu baata suuta sii deebisa. Rakkoo qabu. Laa ati kaa Wanni kenname bar aslan hin deebitu. Akkasii garuu anni deebisaaf, abshir seefin deebisa. Laannoo chaanala kee badii maal inni $3,300 badii jechuudhaan naarifattee naaf quuqamtee kan naaf kennite kan taate jechuudha. Kanaafuu hedduu takka naaf galatoomi siin jaa, sanis asumaan si galateeffachaa. Galata galatan barbaachisa. Arraan tana maaltu si dhagaamee Jadiid warri jee na gaafate hedduu jira. Rifannoo sanarraa illee haftee dandamattee namni naan jeessa hedduu jira. Nuufuun inni waan itti dhagame. Arraan tana immoo eda gizee san surprise na godhan sana eda jechuudha. Gammachuu keessa anaa haasawaa buluu deemu kaameraan irraa dhaamsanii gammachuu tiyya san arraan tana asitti isinii ibsuu dhufe jechuudha. Maal jeetiin isinii ibsa, gammachuun teessan gammachuu tiyya taatee. Anillee gammachuun tiyya gammachuu teessan taate, akkasitti gadda kiyyallee narraa qooddatanii. Nama boohe jira, wallaahi al'aziim, nama dhuguma saniin boohe jira. Ilmi maanuma nama saniif harkee Rabbiin anillee keessa kiyya Rabbiin ilaalee takkaa nama yaadeen beeku. An akkasitti egaa namni mumkin itti fakkaatee an itti yaadafaa jeemaa mala, garuu an wallaahi takkaa nama keessatti itti yaadee hin beeku. Alhamdulillaahi, nama na yaadees dhiifama godheef hin jira, kana arrabses dhiifama. Kana hunda Rabbiin keessa keenya harka chaanaala kana naa deebise. Waan hin deebine jechuudha, wallaahi waan hin deebine. Sa'idoolleen haa ulfaatu, beekaa nama jabaa, nama abbaa ofumaa jabeeffata. Kanaafuu Sa'idoollee nu qoftiin jajjabeessuu hin dandeenyu, isin biraan geenye jirra. Akkuma naallee jajjabeessanis Sa'idoo kiyya kanallee naa jajjabeessaa. Dhugaa ibsuudhaaf, waa'ee Sa'idoon yoo hin himne jenne waan hin dhuman. Wallaahi chaanaala TV dalagu, TV Itoophiyaa, TV hunda san qofa waan hin ta'in, waan dhuunfaa Amaara ta'e hundi isaanii eenyu baneef, Amaara gurguddattee amma akkana olii gadi yaatu hunda isaanii wallaahi Sa'idoo banee fi Sa'idoo jajjabeessee. Akka itti namni chaanaala banatuu ni danda'a, namni hundinuu ni beeka, garuutu seera isaatu jira. Seera isaa kana beeku si feesisa. Banuun qofa odoo hin ta'in, bantee abbaan fedhe ni banata. Isin Baay'isawwan wanni tokko beektaa, wanni ati beekuu qabdu. Akkaataa walitti hidhanii waan kana irraa maallaqa itti nyaatan, akkaataa itti waa itti tolfatanii, itti walitti tuttuqanii, akkasitti minaamination godhee akka majaalojii. San malee iyyuu atamu mushkilaa nama birootu dhiisi. Yoo yuutubara Yamanitti ho'i deebi'e. Bar nu dhiisii sin jee bar. Nama 20 meeqa hin geenna? Nuti nama 32. Nama 32 mi? Eewa. Namni tokkichi kan imaaraa tanarra dhufee Halaal mana kana ol yuutuubiin isaan tuqamin biiroo mallaqa kana takka kan fudhatan jiru mallaqa yuutuubiraa. Nam tokko asii meeqa biyya biraa jiru wayi maqaa isaanii dhabuun feenu maala kan ta'a. Akkasii hojii garuu namnummaan Imaaraa ta'e maqaa maqaa qabdii isin hin geenye, boombii dhoosiidhaa fi sheeka maqaa keenya qofa isin himne malee iccitii teenya gurguddoon. Imbiraaxoor maqaan Maqaan imaaraa tanaa, maqaan mana kanaa Ibraaxoor jedhama. Imbiraaxoor seenaa isaa maal? Ibraaxoor jechuun Yaani warra Turkiiti kun. Laa, Turkii qofaa miti. Ibraaxoor jechuun mootummoota amma naannoo Oromiyaa kana keessatti mootummaaf dandeesse jira. Itoophiyaa jedhee amma fakkeenyaaf Itoophiyaa, Suudaan, Masri, Afrikaa tan hundi walitti qabiiti ajajaa isaanii tokko. Yaani itti gaafatamaa mootuwwan hundaa jechuudha. Akkasii manni kun maqaa kan Ibraaxoor Rabbiin itti baafne, maqaan kun nutti toleet itti baafne amma booda. Imaaraan Ibraaxoor jedhamtee beekamti. Ibraaxoor. Asirraa namni yuutubara Yaman ta'ee kan fedhe ta'ee Kaan sin dhufin. Harki akkatti tuqamee fi ka'ee jiran booda mallaqa argamallee, mallaqaan banatee irratti dalagullee mallaqa waliin argu. Eewa. Kompiitara kana duratti qisha tokko jira. Laastoo tokko jira. Hundi isaanii iimeelli isaa as ol seenu malee as hin jirrellee takkaa maallaqa nyaateen beeku. Mee ol baanii kunoo ifii guuttannee haa jedhanii warri as hin jirre jechuudha. Kanaas isinitti himuudhaaf galatoomi Sa'idoo, nu eebbisaa, nu jajjabeessaa, cinaa nu dhaabbadhaadha. Namni kun silaa nama subscribe isaa miliyoona jiru. 100,000 illee geessanii jirtan, galatoomaadha. Ammallee itti nu roobsaa isinin jenna. Salaam alaikum. Waa'ee gama Sa'id naaf galatoommannaa isinin ja'a. Anammoo gama kiyyaan chaanaala kiyya badee naa deebi'uudhaan hangam takkaan gammadee yoo jettanii, wallaahi waa hedduuf hin gammadee. Tokkoffaa wanni gammadeef maallaqni keessa jiru san qofaa gaafadhe Sa'idoollee. Maallaqni keessa jiru sun naa bahee jeetiin gaafadhe. Yaani amma ishee ati ammoo La'annoo maallaqallee yeroo tanatti waan na barbaachisuuf, maallaqallee waan barbaaduuf hedduu gammade. Lammaffaa irratti chaanaalliin kunillee 10,000 ga'ee jira. Alhamdulillah, kan bantee reefu sirra fudhattee prank irra daleelisan. Sanillee naa guutanii jirtan, isin na jajjabeessitanii jirtanii, galatoomaadha. 50,000 san amata 3 irra dalagaa jira. Bara 2019 irraa hin kan eegale. Ayyuutiin bara 2018 eegale, garuutu imaaraa tana Ibraaxoor ol seenuudhaaf kan dirqama yuutuubiin ol banamuu qabaami. Bara 2019 imaaraa tana dhufee Ibraaxooriin Imbiraaxooriin wal baranii. Ibraaxooriin wal barree, duraa wal beeyna, waraqaa itti barreesse, waraqaa itti ol galfadhe, akkasii waraqaa xiyyanarraa fuudhee yeruma san irra naa farrame, yuutuub bira naa geesse, Ameerikaa naa geesse, waraqaa xiyya naa hayyaman jechuudha. Akkasii alhamdulillah, haa galatoomu, sanillee haa galatoomu. Sani gaafa waan biraatti walitti dhufna, waa'ee sanii suuta haasofna, laannoo dubbii dheertuu dubbii seetuni. Gammachuu ajaa'ibaa tana dhagaamtee, gammachuu hedduu kana hunda kana gammachuu daran isin warra na cinaa dhaabbatee naaf gammadee, naaf boohee, naaf. Hiraaree Sa'idoo rakkistanii nallee anillee social media irraa niin seena malee nam tokko kan laalee wallaahi aaree jechuun naa aara keessa kophaa kifaallee na bira hin jirtu, mana faa ol seeniitiin kophaa kurfaa keessa ol seenee bar sheekh chanalli kun maa bade jee bir taa hiraaree bar. Rakkadhee isinitti hin garsiifne, garuu alhamdulillah naa deebi'ee jira. Yaa Sa'idoo nuti arginee jira beektaa, ankara kiyya argee jira. Bara isin keessa kiyya na arkitani gubbaa odoo hin ta'in ilkee adii qofa laalle, namni garii ilkee adii laalee isa mucaan kun hin rifatu faanaan jechaa ture. Chaanala guddaa kana dhabee nama meeqaatti ta'u jedhii sii bahuu naan jee tokko faa, wallahi. Awu jedhii sii jecha bahuu naan jee, sirraa bahuu naan jee, khalaas yaa'u. Mee maaliin sii godha, rabbumaa jee natti hime dandee telefoona 10niin sii ilaala kanaan jees ni jira YouTube kee. Telefoona 10 banee wal cinaa kaayee nama mucaan kun akka rifanne jee hedduu jira. Kanaafuu Galatoomaa isin. galatoomaa Marti isin keessan galatoomaa. Wallaahi hedduu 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 galatoomaadha. Galata kana beeki, galatooma afaanii qofa odoo hin ta'in garaanuu isinii godhee jira. Naannoo nama kana gizee rakkatan harkanii jiran. Nama na jaalatus harkeetiin jira, daawwattootaaf kabajamtoota kiyya kana. Anaas akkaa yoo jiraadhees ni jira moo hin jiru kan beenes hedduu jira. Alhamdulillah, egaa rabbii addunyaa tanarra nu fide isumaan nu jiraachisa, akka isaatiin hin jirru. Galatooma isinin jaa. Chaanaalota immoo share naa gootan hedduu jira, sanis screenshot hunda isaanii irraa godheetiin nama hafee jira walitti qabee guutuu warra subscribe gurguddaa qabu, xixiqqaa qabu hunda isaanii Muktaar irraa kaasee kifaan itti aansee namni share godhe jechuudha. Chaanaala maqaa dubbachuu deema. Abbichi sunis itti yaadeetama godhee mire mucaan kun rifate yaadee juun godhanii bara. Hunda Yaani deeggarsa tokko? Deeggarsa tokko waan danda'an na gargaaranii jiranii, sanis viidiyoo kophatti isin qabadheetiin jecha keessatti ilaaltan, warri amma booda bilbiltanii, warri chaanala qabdan kan bilbiltanii haa chaanala keessa deebinaan jee hin dalaytu. Hin dalaytu. Eewa. Ta amma duraa ta gaafa chaanala kee xiqqaa share gootanii akkasii na jajjabeessitanii sagalee naa keessanii warra san qofaatu gallakkifamaa jechuu barbaadeeti. Amma booda immoo egaa viidiyoo kana ilaala namni haa hojii wallaahi. Yaa, nama tokko tokko jira beektaa? Ammaan harkee kayyuu sin dhabamu. Wallaahi ammaan harkeeti yaa. La saniyyuu miti, nama tokko tokko jira share kanarratti. Shareiin yaani si haa fayyaddu malee si namticha san illee waan namni tokko hin jiru akkasuma. Akkamiiti? Namni tokko tokko kamii yaada beektaa? Yoo fakkeenyaaf subscribe 30,000 qabaate yookiin 50,000 qabaate, yoo ati share gooteef Namni hundi namni isaa kun muluu waan isaa argu seera. La share jechuun YouTubeiinu share guyyaarraa nu godha YouTubeiinu. Share jechuun ati nuti share godhachuu ni dandeenya. Share jechuun ati namoota jala jiru san maatii kan keessaniif waan san dabarsuudha malee Dabarsitee garsiistee itti argisiifta malee. Nama kanaaf seenaadhaati jajjabeessaa jechuudha laala. Nama san gargaarte jechuudha kara tokkooni. Akkas. Kanaafuu waan na dhagaamee afaan kiyya kun ibsuu hin danda'u. Aslan share malee illee nu gundanna, share illee na sin kenna baay'ee. Share malee bara manutti irra guddaa namni. Isin galatoomaa jecha maaf malee namni share nu godhee fi share nu godhin illee tokkuma nu godhe. Tokkuma nu biratti Same. garuu namni share godhe suni hedduu nu quuqame laal. Nu qubuqqumee nu godhe. YouTubeiin jadi fakkeenyaaf share isin gootaniif guddatu hin dhabu, share godhuu dhabdanii guddatu hin dhabu. Maaliif garuu share namaa godhuu jechuun kun namtichi sun quuqqaa lammii ofii argisiise jechuudha. Namni waan tokko naaf rifate jechuudha malee. Naaf rifatee, naaf gadda kiyyarra na hojii gaddee namni sun jechuudha. Kana warri ammoo alhamdulillah, alhamdulillah, waa hundaafuu daawwattoota qaqqaalii kana qabna kan guyyaa takkatti 5000 godhee bar guyyaa sadaffaa isaanii dhaqee 10,000 jira jedha. Hai 9000 jechuun 90 san gaafa duraa meeqa fide beekta, amata takka moo maalitti hin fide, amataa fi wayittiin 9000 Chaanalii yeroo awwalaatiif yeroo jalqabaatiif akkasitti ammaaf akkana guyyaa 5 keessatti hangas na ga'uun sun hedduu hedduu takkaan ifamantummaa ofitti harkadhee mucaa bakka aboo bar shayxaannin keessan jiru naan jee, bar halkan nan dhufee aan waan ati keessa jirtu takka keessan jiru hojii miti naan jeeti, akkasitti na kasase jechuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota keenya, galatooma isin jenna. Amma viidiyoo biraatiin isin qabannee isin dhufnutti horaa bulaa isin jedha. Isin jaalanna, rabbiif jecha isin jaaladha. Kan warra nu beektan, kan hin beeknes hundi isaanii rabbii jecha isin jaalanna. Warra foddaa tana keessaa nu ilaalaa jirtan ulfaadhaa, nu jajjabeessaa, subscribe, like, share nuuf godhaa, nu jajjabeessaa isin jenna. Duraaf waan bareeda dalaginaa. Waan bareedaa amma booda waan bareedaa walitti deebi'uuf teenya inshallah, waan isin gammachiisu. Karoora guddaa qabna, du'aa nu guddaa qabna, du'aa nu godhaa. Du'aan teessan dirqama, du'aan nama hin beekne ni qeebalamtiin rasuulli jeesan. Hatta muuziqaa hunda baasuu deemna. Dhugaadha. Haraamsaa yoo muuziqaa. Muuziqaan haraama. Daawwattoota mareenna. Iskiriiptii qopheessine gaagara. San qopheessinee jirra, garuu too daawwattoonni Kalaas fiilmii amma jala booda waan goonu hunda odoon goone dura isinii mari'anna. An amma booda daawwattoota waan hin godhu hunda isaanii mari'adhee, wanni kun hin ta'uu naan jaan wanta godhaaf Filannoo. Filannoo godhaaf. No waraa yes. Community kiyya jalatti yes or no isin godha. Warri yes heddummaatee, no baay'ate, yaani ni laalla. Kan irra baay'ate, akka waan namni irra baay'ee san filanne goona jechuudha. Filannoon duraanuu akkasuma, namni kasaara sunillee akka nurra laalle laannoo. Maaliif mootummaa tokko gisee filatan laal qabxii takkaan caaletu horaa jechuudha. Warri Paarlaamaa kufe sunillee adi jala bula, mootummaa immoo isan jala bula. Harkaan kan filatamu. Harkaan filatama. Akka isin nurra laallee abdii qabna. Amma viidiyoo warra share naa godhe san qabadhee isin dhufutti, salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.